Oromoo diinni warri naftanyaa kaleessa biyya bulchaa tures warri wayyaanee nu saamee kalee biyya galees warri isaan barsiisanii nu raggatanii deemanis wanni ittiin nu dadhabsiisuu barbaadan tokkoffaan Oromoo addaan qoqqooduudha. Dhagayaa Oromoon shilingii miti sharafamtu Oromoon takka muradhaa. Mootummaa ummataan filame ka gurbaa poostaadhaan gad ergamu osoo hin ta'in ka isaan nuu filan osoo hin ta'in ka ummanni keenya filatee eebbifatee muudatu jallaa fi gowwajjees osoo hin ta'in ka ayyoo fi abboon isaa eebbiftu hattuu haadha abbaan amoorte osoo hin ta'in cunqursaa dhufaa dabraa jalatti ka oggolu osoo hin ta'in ka isiniin ajajamu dhaabuu danda'uudha qabna jechuudha.